akkam jirtanii ar'ammoo kunoo nyaata ajaa'iba kayoo maraan dalageetiniin dalagiin mul'isi jettan kana waliin dhufne isinitti mul'isa jechuudha. Actually nyaanni kun karaa lama dalagama, tokko foon akka xibsitti dalagame yookiin akka waxii allichaa sanii walitti makama. Kaaniin immoo atkiltiidhanii arra kam dalayna jechuudha. Ka atkiltiin dalagamu kana wanni nu barbaachisu koofaa yookiin warqee, biyyatti warqee jedhanii kun koofaa jedha. Biyya kana immoo akkana gurgurama kuno stoora West Africa, stoora Africa hundatti gurgurama. Kuno ka wanni marra sirra jira ani kun ka itti dalagame Ivory Coast Ivory Coast biyya jedhamu dalagame biyya Afrikaati. Kuno nyaata bareedaadha akka qinceetitti namni hundinuu ijoolleen biyya alaa kanaayyuu ni jaalatti. Nyaata das nama jedhu wahiiti waliin dalagnaa jechuudha. Kun akkana gurgurama stoorri isaa East African Grocery or Ethiopian Grocery hin argama. Kana aanee qaaraa kafeetan itti godhachuu dandeettanii. Kun xixiqqaan kun waan nama gubuufan kana jaaladha. Shunkurtii fi alaangallee zayitii dhadhaadha. Gara dalagaa deemna jechuudha. Walumaan dalayna. Kunoka amma shunkurtii cirannee, qaaraa cirannee, alaangallee keenya cirannee qopheeffannee distii xiqqoo fudhannee ta shunkurtii itti bilcheessinu. Baay'een shunkurtii guddisee cire. Dinnichallee yoo barbaadan itti dabalachuun dandeettanii akkana dinnicha bilcheeffadhaa kophatti yoo feetan itti dabaltan yoo feetan dhiistan. Shunkurtii nama bilchaachaa jirti, zayitii xiqqoo irra buusna. Booda wanta koofaa san haga naajiisa jettanii yaaddan. Dhadhallee waan itti godhamu haga koofaa san naajiisa jettan irra buustanii waliin xiqqoo bishaan waliin bilcheessitan. Akka inni bishaan fixatu osoo hin ta'in xiqqoo bilcheessitanii cilfaa tokko
kun dhumate kanaafi kana kuufatti naqna booda jechuudha. Kanaan irraa dhaamsine gara dalagaa lammaffaa deemna. Kana kunuuti maqaan isaa akkana jidduu addaan banneet effin akka affaanyi effin itti gootanii laangallee akka itti wanni jedhu kana effin goonii xiqqo achi booda immoo immis goon waliin deema. So qiddireefu hin hanqate kunoo koofaa keenya dalaynee fin'ee galatoomaa waan nu laaltanii fi subscribe godhaa.